Kitaabni jalqaba irraa qabee haga dhumaatitti dogongora tokko of keessaa hin qabne Qur'aana Rabbi qofa. Kitaabni duniyarra barraa'e kamuu wayta eegalu yoo an dogongore, yoo waa mucucaadhe, jecha keessatti ta'e, ilaalcha keessatti ta'e, yoo an dogongore iimeelii kanarratti naa erga yookiin lakkoofsa kanaan naa bilbilaa jedhee namuu kitaaba irratti maxxansa, illa al-Qur'aan. Alif laam miim dhaalika alkitaabu laa rayba fiih. Kitaaba shakkii takka of keessaa hin qabne jedhee eegala Rabbi. Jalqabni Qur'aana maal jedhee eegala? Dhaalika alkitaabu laa rayba fiih. Albert Einstein waan jedhe, gara waggaa 90 jala ga'ee jiraan beektan. Alberti ni beeytanimi. Inniin Qur'aana kana buuse jedhe. Addunyaa hundaa olitti jira jedhe. Sababni isaa nama addunyaa tanaa ol jirutu addunyaa tanarra haasa'uu danda'a malee namni addunyaa tana keessa taa'ee bifa kanaan addunyaa irra haasa'uu hin danda'u jedhe. Osoo hin beeyne, osoo hin amanne, arrabni isaa ragaa ba'e jechuudha. Looboon namni jedhan saayintistii beekamaadha. Waan jedhe, Qur'aana kana Muhammaddu katabe yoo jenne osoo hin beekin karaa dogongoraatiin Muhammadiin Rabbiin goone jedhe. Sababni isaa waan haasaa as keessatti haasa'ame kana gonkuma ilmi namaa dubbachuu hin danda'u jedhe. Yoo Muhammadduun katabiin jenne jedhe, Rabbi jiraachuu ragaa baane jedhe. Kanaafuu Muhammadiin arrabsu irraa afaan haa qabannu jedhe. Gara lachuttu hin baasu. Dhoohinsa guddicha addunyaa kanaa alam tara ka Rabbiin suuratul anbiyaa keessatti dubbatu, kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Dhoohinsa guddicha addunyaa kanaan beekanan barumsa barate. Kitaaba kamtu duniyaa tana keessa bara addunyaan bara dukkanaa jettu waggaa meeqa dura? Waggaa 500 duraami? Waggaa 500 achi addunyaan bara dukkanaa jettee. Barri addunyaa kanaa ife iyyuu achi dura. Madiinaa Makkaa lafa isii awwaaraa ka girgiddaan mana isii bolokettii dhoqqeerraa malee bolokettii simmintoon ijaarame hin qabne, mana biyyee keessa taa'ee Muhammad sallallahu alaihi wasallam laggeen gurguddaa addunyaa kanarra biyya meeqa keessa jiran irra haasawa. Takkaa bahra yaabbatee hin beeku Rasuulli Rabbi. Takkaa galaana gubbaa bahee hin beeku. Nabi Muhammad takkaa Chaayinaa dhaqee hin beeku. Gaarreen Chaayinaa keessa jiru Quraanni dubbate. Gaarreen qabatamaa yoo ilaaltu Chaayinaa keessa jira. Wagaraabii suud, duniyaa tanarraa gaarri walitti dhaabbatee bifa kalarii boora, diimaa, adii wal bira qabu addunyaa keessaa Chaayinatti argama. Qur'aanni ragaa bahe, Nabi Muhammad takkaa Chaayinaa dhaqee hin beeku. Dukkana galaana jalaa saayintistiin biyya Jaappaan waggaa 9 qorannoo irratti gaggeesse. Galaana jala dukkana guddaan akka jiru waggaa 9 qorannoo godhee wayita keessaa as bahu, yeroo inni gabaasa addunyaarra tamsaasuuf waraqaa qopheeffatee gabaasa dhiyeessuuf.